Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beekamu baatii Ramadaanaa dhufee baatii Ramadaanaa kana keessatti khayriilee adda addaa hojjechaa ittiin wal dorgomaa turre. Obboleeyyan kiyya Islaamaa warri Ramadaanaan dura hin salaatin baatii Ramadaanaa keessa salaatu eegale. Warri dur zakaa hin kannatiin waan qaburraa hin kannatiin baatii Ramadaanaa keessa kannachuu eegale. Warri Qur'aana qaroo hin turre baatii Ramadaanaa dhufnaan qaroo eegale. Warri dur leelii dhaabbachuu hin turre leelii dhaabbachuu eegale. Akkuma Ramadaanni baanaan obboleeyyan kiyya Islaamaa nuti hundinuu masgida irra dhabamnee Qur'aana qaroo dhiifnee achumaan khayriilee adda addaa Ramadaana keessatti hojjechaa turre achumaan lakkifne. Kun hin feesisu. Obboleeyyan kiyya Islaamaa Ramadaana gabbaraa jirramu Rabbii Ramadaana kana uume gabbaraa jirra. Nuti Ramadaana qofa salaachuu qabna. Ramadaana qofa subii dhufnee salaataalee shanaan Rabbiin jalla jalaalu irratti waajiba nurratti godhe qofa Ramadaana kana keessatti salaanna. Qur'aana yeroo mara qara'aa nuun jee Allahan jalla jalaalu baatuma Ramadaana kana qofa qaraana. Sadaqaa waan qabnurraa kannadhaa yeroo mara kan nuun jee miskiina gargaaraa yatiima gargaaraa kan nuun jee ji'uma Ramadaana keessa gargaaruu qabna. Obboleeyyan kiyya Islaamaa yeroo mara khayriilee Ramadaana keessatti hojjechaa baane yeroo mara hojjechuu qabna. Salaata ka dur salaachaan turre Ramadaana qofa salaannee lakkisuu hin qabnu. Wanneen isin gaafadhu baatii Ramadaana keessa khayriilee adda addaa hojjechaa baane isinirraa qeebalamee jira kan nuun je'ee nutti himi ni jira hin jiru. Ati waan Ramadaana keessatti zakaa guddaa kannatte sirraa qeebalamee jiraati dhiisii yeroo Ramadaanaan achitti waan takkallee kannitini Ramadaanaan achitti hin salaatinii kan nuun jeeni jira hin jiru. Obboleeyyan kiyya Islaamaa yeroo maraa haa salaannu jamaa wajjin haa salaannu hattaan hanqa subitti dhufnee haa salaannu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana nu jaa namni salaata subii jamaa wajjin salaatee tika Rabbii jala oolaa. Dubooree ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana nu jee isinoo maaliif lakkiftanii hirriba keessan irra filattanii raftan? No hirriba san osuma si jiru osuma fedhiin lubbuun tee feetu dhiiftee lakkiftee kar masgidaa jamaa wajjin salaachuu qabda. Ramadaana keessa obboleeyyan kiyya Islaamaa yoo laallu salaata azaannaan nuti hundinuu masgida dhufnee iqaamnaan ammoo nuti hundinuu salaan warri hatta masgida hin dhufin warri akka salaanni nurraan dabarre jaanii fiigaa dhufan. Ramadaanni baanaan ammoo wal'iyaazu billah achumaan lakkisan. Qur'aana ka duraan nuti qaroon turre Ramadaanni dhufnaan qaraanee uggumee qarra deddeebinee haffaznee baane. Ramadaana dura qaroon turre Ramadaanni dhufnaan qaraan. Ramadaanni baanaan ammoo dhiifne kunno. Akka inni hin barbaachisu obboleeyyan kiyya Islaamaa Allahan jalla jalaalu yeroo mara salaataa yeroo mara Qur'aana qara'aa nuun jee tanaafuu Qur'aana haa qara'an yeroo mara. Ati riskii barbaaddaa Qur'aana qaree waan atiif barbaaddu hunda Qur'aana qaraanaan Rabbiin jalla jalaalu siif ni kannaa du'aa'ii seenifatinii du'aa'ii Rabbii kadhadhu. Obboleeyyan kiyya Islaamaa salaat nuti Ramadaanaan duratti waan hin tattaane dhageeffachaa baane wallee taatu daansii taatu waan hin taane dhageeffachaa turre Ramadaanni dhufnaan nimoorii san dhiifneeti nimoorii biraa fudhannee nashiidaa fi manzuumaa adda addaatti waraabannee dhageeffachaa baane. Boru iida jennaan kunnoo nimoorii isaan inni mana kaatee sanuma fudhateetuma jijjiirate. Hin barbaachisu akkanya obboleeyyan kiyya Islaamaa maaliif yeroo mara nuti waan hin taane dhageeffachuu hin qabnu. Nuti muslimaa nuti waan gaarii waan adda addaa waan bareedaa dhageeffannee barachuu qabna malee waan ma'anaa sanuu hin beekne ati usteetuma itti banatteetuma dhageeffattuuf hin qabdu. Kanaaf obboleeyyan kiyya Islaamaa wannin arraan tana qabadhee dhufee yeroo mara ji'a Ramadaana qofa salaachuu hin qabnu Qur'aana qaroo hin qabnu zakaa kannachuu hin qabnu yeroo Ramadaana qofaan baane yeroo mara jamaa wajjin hattaa hanqa subitti salaachuu qabna. Yeroo mara waan qabdurra zakaa kannachuu qabna. Yeroo mara leelii xiqqaattu salaata ishaa'ii booda rakaa lama salaattee rakaa takka irratti edaattee akkasitti leelii gabaabsitee dhaabbattee jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya Islaamaa yeroo mara Qur'aana haa qaraannu yeroo mara salaata haa salaannu yeroo mara
zakaa kannan waan qabnurra kanaaf obboleeyyan kee islaamaa mannin qabadhee dhufe arraan tana tanuma asumartiin isiniif dhaabaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.